Radio Sagale Walabuma Oromia. Radio Sagale Walabuma Oromia. Karama Sariti Independent Oromia.org. Torbaniti Oromakanisini Fiat Amajaka. Radio Sagale Walabuma Oromia. Akeka Sukan Saboro Mobilisaf, Yoromo Walab. Send the Democracy Fakambulu Davis and Nigari Abu Godam, Degger. Akeka Sukan Abalisu Visojet. Bermaduman Oromo. Dev. Iga filafi ilman urumun ugu majade aman. Agi fattu tasas warega makali kanaf kakasu charrak. Kun radio sagale walabumma urumat. Olma bultiinsan naga ordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamo hashamaa kan sayyoo ifatantikii dhugaa sa'aatii sagantaa keenya guyyaa har'aatiin ammoo gara konyaa warra guduruu wallaggaatti bilbiluun hidhamuu maanguddoo Oromoo jaarsa biyyaa obbo Birruu Wayyeessaa fi ilma isaanii Badhaasaa Birruu ilaalchifnee kan ollaa isaaniirraa odeeffanneef gara giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Giinciitti bilbiluun haala Oromoonni magaalaa Gincii fi naannoo sanii keessa jiran kan Oromticha tokkorraa odeeffannee qabannee dhiyaanneerra. Dabalataanis odeeffannoolee gaggabaaboo uggura miidiyaa mootummaa Impaayera Itoophiyaa guyyaa lamaan kanaa fi haala waliigalaa odeeffannoo Oromoo fi Oromiyaa irratti waan gaggabaaboos kan isin biraan geenyu ta'a. Turtiin keessan haga dhumaatti nufaan haa ta'uuf kan isin hawwatu fanatiikii dhugaasaaf gulaalaa suur-sagalee immoo aabuu baati. Amma sidudumaan odeeffannoo guutuu dhimma maanguddoo Oromoo sabboonaa ilma isaanii waliin hidhamanii jiranii ilaalchisee kan Oromtichi Konyaa Warroo Guduruu Wallaggaa nuuf kenne isin dhageessisuun sagantaa keenyaa anfanna. Turtiin keessan haga dhumaatti nufaan haa ta'uun ammas afeerraa keenya. Oromticha Konyaa Warroo Guduruu Wallaggaa hona jaartee jaardagaadhaa haala Oromoonni hona keessanii keessa jiran keessumaa torbee kana maanguddoon Oromoo tokko ilma isaanii waliin hidhamuu fi Oromoonni danuunis ammoo reebamaa jiraatu qabeenyi isaanii saamamaa jiraatu warri kaan ammoo haala jiru kanaan yaaddaanii bakkasiis gadhiisanii baqataa jiraatutu himamaa jira. Mee jalqaba irratti maanguddoon erga hidhamanii torbee tokko maqaan isaanii eenyu akka ta'e, ilmi isaaniis eenyu akka ta'e itti dabalee ammoo kanaan duras maanguddoon kun hidhamaa akka turaniidha kan dubbatamu dhimma isaanii irraa kaanee gara marii keenya bal'ina isaatti ammoo deemna. Ayyee galatooma dhugaadha. Akka aanaa keenyaatti fi akka godina keenyaattis haa ta'u akkuma waliigala wallagga guutuutti uummata Oromoo darara hedduutu irra ga'aa jira. Ammoo haa ta'u naannoo ona Jaartee Jaardagaa magaala Jaartee keessaati. Manguddoo jaarsa biyyaatiin beekamaa kan ta'anii kan uummanni kabajuu fi kan naannoo sanatti illee nama araarsuudhaan jaarsummaadhaan jaarsa biyyaa ta'anii illee hojii idilee isaanii guyyaa guyyaa hojjetatanii obbo Birruu Wayyeessaa kan jedhamanii fi ilmi isaanii Badhaasaa Birruu Wayyeessaa kan jedhamu torbanuma darbe keessa qabanii mana hidhaatti geessanii ammaan tana mana hidhaa jiru jechuudha. Guddaa nama gaddisiisa gaa keessumaa luboonni waldaa kiristiyaanaa akkasumas sheekonni dabalataan abbootiin gadaa oromoodha giddugala oromiyaa fi maccaa jaarsoliin oromoo lixa arsii kan akka obbo Daqqaboo Waariyoo fa'a kan marsaa 30-40 hidhaman kan akka barsiisaa akililuu fa'a dabalataan ammoo kunoo amma maanguddoon Konyaa Warroo Guduruu Wallaggaa
warra kana keessaa nama tokkodha. Maaliif maanguddoota Oromoo, sheekota Oromoo sabboonoo ta'ani luboota Oromoo irratti xiyyeeffatan sinitti fakkaata jarri kun? Ka'umsisaa kun akkuma beekamu dhaabni Oromoon bakka bu'a jedhee bakka of buusee jiru kun durumaa kaasee ijaaramni isaa namoota gurguddaa akkasii, namoota ijoo ta'anii fi namoota uummata biratti fudhatama qaban tokkoffaa doorsisuudha. Inni lammataa ammoo uummata ittiin haamlee cabsuudha. Kun har'a bitan eegale hundeeffama OPDO irraa eegalee hojiin isaanii inni jalqabaa fi inni itti ramadamanii inni irratti hojjetanii namoota ijoo ta'anii namoota gurguddaa uummata biratti jaallatama qaban, uummata biratti fudhatama qaban qaanessuu, hidhuu, doorsisuu fi uummata ittiin barsiisuudhaaf waan isaan godhanaa jechuudha. Meegaa ammoo gara guutummaadhuma Koonyaa warra guduruutti deebina. Magaalaa Shaambuu keessaa naannoo humna ibsaatti baatii lamaan kan walitti fufinsaan raayyaan ittisa koloneel Abiy achi buufatanii jiran shamarran Oromoo Gudeeduu hojjetoonni mootummaa osoo nafin yeroo isaanii waajjira galanii karaatti qabanii jilbeenfachiisanii foqochiisanii dhaanu isin deeggartoota waraana bilisummaa obooti isintu nyaachisa isintu obaasa jechuun magaalaa san keessatti namoota danuu dararaa akka turantu dhaga'ama. Meesa kanoo maal quba qabdu haala Oromoonni magaalaa Shaambuudhaa keessa jiran akkasumas kan naannoo Kombolchaa? Uummanni kun waggaa 27 fi akka kanatti dhaanamaa ture. Inni kun immoo adda. Uummanni Oromoo waggaa 27 fi uummatuma naannoo Wallaggaa osoo hin taane uummatuma Oromoo kan jedhamu dhalataan Oromoo kan Oromummaan itti dhaga'amu, kan sabboonummaan itti dhaga'amu, kan quuqamni itti dhaga'amu, kan an Oromoodha jedhee of ibsuu danda'u kaan hin hidhamaa, kaan biyya abbaa, kaan hin dararama jechuu. Inni kun garuu addatti namummaa karaarra deemu naannoo humna ibsaatti torban darbe keessa uummata jilbeenfachiisanii jilbaan akka deeman gochuudha. Isarrayyuu immoo darbee ji'a isa darbe keessa akkuma kanaan durallee miidiyoon adda addaa fi sooshaal miidiyaan adda addaa kan dabarsaa ture dubartoota ni gudeedu. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kun dubartii gudeeduudha. Fedha ishee malee waliin ciisuudha. Amma warri kun warra dubbatanidha. Warri dubbanne immoo akkuma naannoo Wallagga walii galaatti keessumaa immoo Wallagga bahaa aanaa Kombolchaa, Fincoowaa, Saqalaa, Jaartee, Jaardagaa, Amuruu, Keeramuu, Giddaa Ayyaanaa keessatti dubartoonni dhoksaan gudeedamani doorsisanii dubbachuu kan dadhabani abbaa manaa too qabanii abbaa manaa isaanii hidhamee isaan kan gudeedamani lakkoofsi isaanii hedduudha. Warra amma ati maqaanaa dhoofte kuni warra ijoolleen yookaan namoonni quuqama Oromoo qabanii sooshaal miidiyaarra oolchanidha. Namoonni hedduun kan gudeedamantu jira. Kan abbaa manaa qabanii abbaa manaa isaanii hidhamee yookaan abbaa manaa isaanii doorsifamee kan immoo bakkee itti bosona keessatti gudeedaman akka fedhaa godhanii fuudhanii hoteela geessanii kan gudeedanii raayyaan ittisa biyyaa kan koloneel Abiyyiin durfamu raawwii faashistummaa uummata kanarratti raawwataa jira jechuudha. Ulfaadduga kan keessaa nama gaddisiisu Koonyaa warra guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuu keessatti daa'ima ganna 16 kan isaan gudeedan baatii 4 dura shamarran kunis gudeedamtee hospitaala magaalaa Naqamteetti yeroo geessan nama hospitaalatti geesse dubbiseen ture. Dabalataan ammachuma ba'aa Wallaggaadha. Naannoo Buufata Walloka jedhamu naannoo gaara abbaa seenaatti jechuudha. Shamarran Oromoodhaa xixiqqoon haadhaaf abbaa biratti gudeedamanii dubartii umuriidhaan guddoo nama rakkatte qonaan funaantee ilmaan ishee guddifattu naannoo magaalaa Najjootti gudeedaniiru. Callee keessattis bifa walfakkaataatu raawwate. Gujiif Boorana keessatti lakkoofsa hin qabu. Gochaan kun keessumaa Gujiilxaa keessatti gudeeddaan akkaan amaadha kan Oromoota Gujii irratti raawwataa jiru. Gama biraatiin torbee kana guyyaa 3 dura kan dhaga'amaa jiru Maayikalaawwiin cufamee, Qilinxoon cufamee, Qaallittiin cufamee, Zuwwaayii cufamee cufamuu qofa osoo hin ta'in gara muuziyeemiitti jijjiiraman kan kana fakkaatu jedhaniitu akka waan har'a Oromoon hidhamaa hin jirre, ajjeefamaa hin jirre, qabeenyi isaa gubataa hin jirre, Oromoon mana isaa keessatti mana isaa waliin gubataa hin jirreetti fakkeessu akka waan Oromoon bulisoomeetti yeroo Obbo Jowaar Mohaammedii fi Obbo Baqqalaa Garbaadhaa ofii gaazexeessitoota ta'anii mana hidhaa sana keessa seenanii dookumentarii sobaadhaa qopheessuuf yaalantu mul'ataa jira. Haa ta'uuti akkuma amma dubbataa jirtu Oromoon giddugaleessa Oromiyaa akkasumas Koonyaalee Maccaa yookaan Wallaggaa afran Gujiif Boorana Koonyaa Bunnoo Baddellee Gamisaanii Honoonni Jimmaa akkuma kanaan duraa ganna 150 hidhamaa jiru ajjeefamaa jiru buqqifamaa jiru shamarran Oromoo gudeedamaa jirti qabeenyi Oromoo gubatee barbadaa jira. Diraamaa amma hojjetamaa jiruu fi waan amma Oromoon keessa jiru kan attamitti ol bira qabdee ilaalta. Kan Maayikalaawwiin hoteela fakkaatu Itoophiyaa keessa hin jiru. Addunyaanis akkasitti hin beektu. Maayikalaawwiin qalama dibanii hoteela fakkeessanii gastaawwan jedhan sana isa fakkeessaniiti kan isaanii namoota daawwachiisan.
Ata'u baaye kan nagaddisi sunan kan namota warra kaani miti kan obbo Baqqalee Garbaati. Obbo Baqqalee Garbaa daawwannaa kana addaan kutee ba'uu kan malee daawwatee hanga dhumaatti uummata daawwachiisusaati. Maaliif ennaan atiliisti yoo xiqqaate firaashimti uummanni Oromoo irratti dhiigaa turee fi bidiliibsiimtiin Oromoon irratti dhiigasaa cobsaa ture achii ka'uu hin malle. Tokko kana Maayikel Aawwinii isteeppii qaba. Isteeppii inni qabu tokko mana dukkanaatu jira, mana xaawulaa kan jedhamutu jira, sharaateentu jira. Kana sadan amma isaan kan isaan agarsiisanii sharaateen callaa agarsiisan. Kan itti namni garafamu, kan itti namni du'u, kan itti akka malee dhiira reeppii godhanii mana dukkanaati. Callamaa beeksisanii isaanuu moggaasan jechuudha. Haa ta'u, Baqqalee Garbaa Maayikel Aawwii akkana qalamaan miidhagsanii, babbareechanii, tottolchanii Maayikel Aawwii isa dur addunyaan akka gaantaa naamootti beektu kana sirreessanii addunyaaf dhiyeessuu jechuun dhiiga ilmaan Oromoo fi lafee ilmaan Oromootti taphachuudha. Kun akkuma jiru ta'ee isaanaa gaafatu jechuun barbaada karaa gama tokko. Haa ta'u immoo inni amma isaan afaan faajjii godhan kun har'allee uummanni hidhamaan jiru. Maayikel Aawwii kan jedhamee Oromoon keessatti dararamaa ture, ilmaan Oromoo keessatti dhiigni isaanii dhangala'aa ture, iji isaanii badaa ture, lubbuun isaanii badaa ture, kan kolaafamaa ture, kan immoo achi keessatti gibira sidoom yookaan immoo saalquun namtii dhiira irratti gaggeessaa turan akkasitti hin beeku addunyaatti agarsiisudha. Ammaan tana mootummaan kun inni dur jedhame iyyuu akkas hin turre. Bakkatti bishaan niqattoo jiraate, bakkatti bobbaan baatu yoo jiraate, bakkatti ciiftu kana qalama dibamee waan hundumtuu yoo raawwinsaa baay'ee bayeessa ta'e tokkoffaa atteenshinii addunyaati kan isaan barbaadan. Uummanni Oromoo haa ta'u har'allee isa kaleessa caalaa Maayikel Aawwii kanaa cufan malee sanqallee Maayikel Aawwii ta'eera. Kunoo naqamteen mannidhaa, manni poolisii, masaraa mootummaa kumsaa mordaa ta'uun afiin mana itti uummanni torcher ta'uu fi itti garafamu ta'eera jechuudha. Kana keessatti uummanni Oromoo kan lixaa, kan bahaa, Booranaa fi Gujii, Baalee keessattuu kan amma Gujii fi Boorana irratti adeemsifamaa jiru baruma isa darbeeyyuu gurra keenyaan dhageenyeen beenu akka seenaattu. Kanaattu namoonni illee ragaa ba'aniiru. Akkuma jettee kun Obbo Baqqalee Garbaayyuu gabbaanii dubbataniiru. Garuu raawwiinsaa maaliidha dubbachuu irratti? Dubbachuu callaa miti. Dubbachuu callaa otoo hin taane akkamitti maal haa ta'u kan jedhu furmaata maan keenya furmaata kaa'uu hin danda'an jechuudha. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Uummata kanarratti qoosuudha. Yaadig akka yaadigitti oppidiyoon keessumammoo addatti qeerroo kaleessa dhiiga isaa dhangalaasee qarree kaleessa dhiiga ishee dhangalaastee irratti akka sa'aatti akka sangaatti garafamtee gudeedamtee reebamtee tuffatamtee mi'aayina qabsoo kana kan fide irratti qoosuudha yookaan immoo haloo baafannaarra jiru jedhee tan yaadaan akkasitti naa qabatu. Dhugaan matti gaaguddoon si galatoonfadha marii keenya gara dhumaatti osoo hin geessin dura obbo Birruu Bayyeessaadha amma gaa kan Koonyaa warra Guduruu Wallaggaa keessaa fuudhamanii giddugaleessa Oromiyaa immoo Naaleenjii poolisootaa Sanqallee keessatti gidirfamaa jiran akkasumas immoo obbo Daqqabaa Waareoo barsiisaa Akiliiluu Kaluxa Oromiyaa irraa qabamee fi maanguddoon shamarran qeerroof qarree walumaa gala egeree Oromoo fi Oromiyaaf namootni abdii ta'u jedhamanii mana dhaatti guramanii gidirfamaa jiru. Isa kanatti xumura godhuudhaaf maaltu falaa jetta dhaamsas yoo qabaatte maal dhaammatta Oromoo guututti. Haa ta'u gaa amma akka aanaa keenyaatti akka aanaa Hooroo Guduruu Ona Jaartee Daddagaatti obbo Birruu Bayyeessaa akka dhuunfaa isaaniitti nama hojii isaaniitti cimanii maatii isaanii bulfatanii ijoollee isaanii barsiifataniidha. Haa ta'u malee hoteelas qabu hoteela sana keessatti immoo nama hojiidhaan beekamu jedhee akka aanaa sanaatti aanaan suni nama badhaasa kenniteettuufiidha. Aanaan Jaartee Daddagaa. Haa ta'u isaan garuu nama kanaa kaleessa badhaasanii har'a deemanii maatii waliin mana dhaatti dararu. Mucaa qaban badhaasa Birruu Bayyeessaa qabaniiru. Umriin isaa waggaa 22 abbaa fi haadha gargaara. Oromummaa isaaniitiin qabamani sababa tokko illee biraan hin qabu. Abbaanis ilmis obbo Birruu Bayyeessaas kan isaan qabamani sabboonummaadhaan. Badhaasaa Birruu Bayyeessaa kan qabame sabboonummaadhaan. Obbo Birruun edda hidhamanii mucaan isaanii hidhamanii ganamaa galgala waraanni mootummaa Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaa deemeeti. Mana sakatta'aa guyyaa guyyaadhaan mana sakatta'aa maamiltoota qaban hoteela sana keessaatti hin doorsisu hin dhari'uu ammaan tan hoteelli sun cufaa jira. Haati manaa obbo Birruu Bayyeessaa doorsarraa kan ka'e pireejeriin isaanii dabalee isaanillee hospitaala deddeebi'aa akka isaan jiranidha kan beekamu. Kanaafi akka aanaa keenyaatti baay'ee sodaachisaa fi ulfaataadha. Akka Shaambuutti Abbay Coomman Guduruu Cambe kan jedhamu Akkayyuu Saqalaa Abuuna kun hundumti waraanni kun uummata waliin walqixa. Jechuun ni danda'ama. Bobbaansaa bakka namoonni qonnaa qotanitti, bakka namoonni hojii idilee isaanii hojjetanitti dhaqaniiti adda bilisummaa Oromooti deeggartu, adda bilisummaa Oromoo faana rileeshinii qabdu, isintu nyaachisaa, isintu karaatti agarsiisaa, isintu bobbaasaa. Kana waan nuti hin beekne, waan nuti guyyaa tokkoyyuu arginee hin beeknedha waan isaan nu gaafataa jiranii jechuudha.
Falli jiru mootummaan OPDO'n durfamu kuni ummata Oromoof waggaa 27 firii tokko illee hin agarsiisne. Hundi proposal isaan qopheessanii ummata Oromoodhaa fi gabrummaadha. Ummata Oromoo qottootti muran jechuudha OPDO'n. Qottoo kana gatiitti irra kaawwatte malee OPDO'n lafan keenya. Furmaanni isaa tokkoof tokko waraana adda bilisummaa Oromoo cinaa hiriiree ummanni Oromoo qeerroon qarreen waraana kana jabeeffachuu. Waraana kana jabeessanii waraana kana duukaa hiriiranii ammallee uummanni Oromoo waraana kana akkuma deeggaretti jira akkuma barbaadetti jira waraana kana daran immoo cimsuun daran qabeenyaan humnaan wanta barbaachisaa ta'uun bira dhaabbachuun furmaata isa dhumaatii jechuudha. Dhimma hidhamuu maanguddoo Oromoo Konyaa Oroo Gudruu Wallaggaa obbo Birruu Wayyeessaa fi ilma isaanii Badhaasaa Birruu ilaalchifne kan Oromticha Konyaa Oroo Gudruu Wallaggaa irraa odeeffanne kana fakkaata. Oromtichi Konyaa Oroo Gudruu Wallaggaa irraa odeeffanne akkuma Oromoota giddugaleessa Oromiyaa akkasumas kibba Oromiyaadha. Kana booda kan Oromoo baasu waraana bilisummaa Oromoo oboo jabeeffatu hidhannoo isaa jabeeffatu tokkummaa isaa jabeeffatu akka ta'edha kan Oromtichi Konyaa Oroo Gudruu Wallaggaa kun dhaammate. Isin dhaggeeffattoonni keenyas dhaamsa Oromticha kanarraa waan guddaa akka barattan abdii guddaa qabna. Amma immoo gara giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Giinciitti bilbiluun. Dardarran Oromoodhaan lakkoofsaan 6 ta'an ragaan sobaa irratti qopheeffamuudhaan mana hidhaa keessatti kan diriirfamaa jiran ta'uu fi gungummii guddaanis sababa dargaggoota Oromoo qareeyyii egeree Oromoof Oromiyaaf bor abdachiisoo ta'an irratti shira qondaaltota OPDO'n deemaa jiru kana ilaalchisee hawaasni Oromoo naannoo saniis gungummii guddaa dhageessisaa jiraatusa kan Oromtichi magaalaa Ginciidha. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaatti misin dhageessifna itti dhiyaadda. Gara lixaa Shaggar magaalaa Giincii fi naannoo sana keessaa Oromoonni qabamanii mana hidhaa jiran ragaan sobaa irratti dhiyaatee murtii jallaan akkatti kennamuuf jedhu sanaa wal qabatees gungummii guddaan magaalaa Giincii fi naannoo sana akka jirudha kan dhagahamaa jiru. Dhiyeenya kana dhimma namoota hidhamanii sana irratti hawaasa keessaa waan dhagahamaa jiru irratti illee waan qabu qabdu uummata Oromoof ibsi jedheen sii bilbile karaa raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa ani xiiqii dhugaa isaati. Dhagaa sobaatiin waajjirri poolisii ragaa irratti ta'eef. Hayyee. Poolisoota nu qabantu ijoollee karaa dhumarraa qabanii ragaa sobaatti jiranidha. Yoom qaban ijoollee kana baay'inni isaanii hoo gamta'a? Ijoollee qabaman naannoo ijoollee jahaati. Jahaata duraa kan qabaman ijoollee afurii eeggachuu ijoollee lama qabanii turanii ammoo ijoollee lama qabanii ijoollee afurii qabanii. Ijoolleen kun achuma magaalaa Gincii keessatti kan isaan hidhamanii jiran? Waajjira poolisii aanaa dandii magaalaa Ginciitti qabanidha. Amma ragaa sobaa isaan itti qopheessan kun kan maal jedhuudha maalii wajjin qabanne jedhanii tammootti kan isaan amma ijoollee kana mana murtiitti dhiyeessan. Hoggoraan kan isaan qabanii kun karaa jedhamu. Mormiidhaan wal qabsiisaniiti jechuudha. Mormiidhaan wal qabsiisanii dandeenye immoo yeroo reebanii waan akka jedhanii kun shaneedhaa waan akka jedhanii kan arreebanii. Jechuun amma isaan waraana adda bilisummaa Oromoo aanaa hidhata qabduu jedhanii. Tarii maqaa ijoollee ragaa sobaan hidhamanii jiranii kanallee yoo beekte osoo kaafte. Maqaan ijoollee tokko beekan sirreessaa gulummaa jechuudha immoo naahol jedhama. Maqaa isaanii qulqulleeffatetti dandeenya. Warratti dubbatte immoo lamatu afa jechuudha. Meegaa dhimma ijoollee kana irratti maal jechaa jira Oromoon magaalaa Ginciif naannoo sanaa? Uummanni amma yeroo kanatti amma jechuun warra bultoota guyyaa sana qabanitti mataa irratti bannaan karaa nagaatiin hojjetamuun balleessaa godhanii jiranii ijoolleen kun yommuu keessaa ba'anii waan ta'e sana kan wanti jedha waan ta'eef badii hojjetan gaariitti hojjetan waa'ee ijoollee kanaa dhufeessu danda'a. Walitti dhufee karaa nagaatiin jechuun bifa jaartummaatiin irra ijoollee bultoota guyyaa sana ijoollee kana ni danda'a. Nuti simfaana jaartummaan teenyu gadii raawwatanii jiran jedhanii kuma ragaa sobaa irratti hundeessanii gaafa jalqabaa waajjira kutti sa'aatii sadii nuyi lakka mana murtiitti immoo sa'aatii sagaliitti deemsifame. Kanaaf ragaa sobaatiin irratti ta'atanii hawaasni immoo amma kana yeroo kana guddaa jiru. Egaa gama tokkoon qilintoonni qaallittiin maayikalaawwiin manneen dhaa Oromoon ganna 150 fi keessatti dararamaa ture cufameedhanii akka waan Oromoon bilisoometti miidiyaa garaagaraatti kaasu gama biraan immoo Oromoon. Lixa Shaggar akkasumas giddugaleessuma Oromiyaa magaalaa Amboo dabalatee Giincii Gindabaratti Shukutee Hoolotaa akkasumas immoo kibba Oromiyaa Gujii fi Booranaa lixa Oromiyaa Konyaalee Maccaafuran Iloo Abbaaboor Gamisaan Jimmaa keessaas Oromoon akkuma dur hidhamaa jira jeefamaas jira. Mee isa kanarratti ati yaada attamii qabdu Oromoon osa kana ofirraa dhaabsisuuf maal godhuu qabaa jettee dhaamsa waliigalaa yoo qabaatte akka dhaamattuun barbaadasumaan. Tole
Irama kanati kita Oromon ni kalisus haras kani ini si wajib bayi mereka apa biji mati mereka wanita gratis. Karena si yang umat Oromo pun amat saya cerai ni si rawante itu. Anak kumpulan itu jasa dari sekolah itu sama-sama dari lelaki. Lagi fatu teradio segala walaupun maru meajal atau mungkin amat agi sangkunamu. Kan orom ticha giddu galees oromiyaa magaalaa Ginchirraa odeeffanneesin dhageessifneedha. Sagantaa keenya gara maayessaatti osoo hin geessin ammoo wallee warraaqsaa gabaabaa tokko isin affeeruun walitti deebina. Nu faana tura. Garumaga, ordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamoo sagantaa keenya guyyaa har'aatiin gara konyaa warra guduruu Wallaggaatti bilbiluun loltoonniif poolisoonni mootummaa kunuunfataa Impaayera Itoophiyaa yeroo ammaatti muummicha ministeeraa Impaayera Itoophiyaa Koloneel Abiyyiin hidurfamuun gochaalee ammeenyaa daangaa hin qabne Oromoota konyaa warra guduruu Wallaggaa irratti geggeessaa jiran ilaalchifne. Kan oromticha konyaa warra guduruu Wallaggaa irraa odeeffannee sin dhageessifnee fi gara lixa shaggarri tuulamaa magaalaa Ginchiitti bilbiluun gochaalee ammeenyaa daangaa hin qabne qeerroo fi qarree Oromoo keessumatti ammoo dargaggoota Oromoo ja'a kan egeree Oromoof Oromiyaaf abdachiisoo ta'an ragaa sobaadhaa irratti baasuun hidhanii gidirsaa jiran ilaalchifne kan oromticha magaalaa Ginchii irraa arganne isin dhageessifne armaan baaneerra. Isin dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaataniif oraa bulaa jechaa amma immoo odeeffannoolee gaggabaaboo tibba kanaa isin dhageessisuun sagantaa keenyaa obbaafna. Sirni mootummaa kunuunfataa Impaayera Itoophiyaadhaa dhufaa darbaa tooftaalee garaagaraa fayyadamuun bara kolonii Impaayera Itoophiyaa Oromoo fi Oromiyaarraa bubbulaa arra ga'uun akkuma beekamu ergaa qeerroo fi qarreen Oromoo akkasumas hawaasni Oromoo guutuun falmaa walirraa hin cinne gannoottan ja'anii fi torban darban finiinsee sirni kunuunfataa Impaayera Itoophiyaa wayyaaneen duufamu. Hundeetti laafee kanneen wayyaaneen guddifatti maqaa haaromsaan aangootti dhufanii asis mootummaan Koloneel Abiy yeroo 3-4 fonqolcha mootummaatuun irratti gaggeeffamuu fi yaalame jechuudhaan akka waan mootummaa Oromoo ta'ee Oromoo dammaqfachuuf yaalii garaagaraa taasisaa ture. Guyyaa lamaan kanas tamsaasi reediyoo fi televizyiinii Impaayera Itoophiyaadha. Oggurameera jechuun ololli deemaa jiraatuun akkuma beekamu. Ololli deemaa jiru kunis qaamuma shiraa fonqolcha mootummaatu mootummaa Oromoo irratti gaggeeffamuuf jedha Oromoo naaf dirmadha ka jedha turan sanaa waliin kan ol fakkaatu ta'uusaati. Kanas haa ta'u sanas kan Oromoo baasu qabsoo bilisummaa Oromoo
kan walabummaa Oromiyaa dhugoonfatu mootummaa birmaduu dhaabbatuu fi biyya Oromoo walaba taate keessa bilisummaan jiraatu qabsaa'onni beektonni hayyoonni Oromoo qaqqaaliin aarsaa lubbuu fi qaamaa itti baasaa armaan ga'an kana tokkummaan jabeeffannee galmaan ga'uu tokkichi furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf kan argamsiisu ta'uu hubachuun waraana bilisummaa Oromoo bojabeeffatuun furmaata dorgomaa hin qabnedha. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon zoonii kibbaa lixaa giddugaleessaa Oromiyaas torbee lamaan kana walitti fufiinsaan loltoota mootummaa kuneeffataa impaayera Itoophiyaa Oromoota saamaa ajjeesaa qabeenya Oromoos gubanii barbadeessaa jiran irratti tarkaanfiilee boonsoo jajjaboo garaagaraa fudhatuun injifannoo dachaas galmeessaa jira. Oromoonnis bifa garaagaraan waraana bilisummaa Oromoo bobra dhaabbachaa akka jiran gabaasni waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaarraa nu qaqqabee kan ibsu yoo ta'u gara fuulduraattis gargaarsi kun jabaatee tuufuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo jabeessuun isa yoomirra ammatti barbaachisaa ta'uu dhaammachuu jaallanna. Isin dhaggeeffattoonni keenyas tiqaataa ilaammaatti nu faana turtaniif horaa bulaa jechaa aga sagantaa keenya itti aanuutti kan agaasinitti dhaammannu anatiikii dhugaasaaf gulaalaa asuur sagalee Mo'aa Buubaatii humaan nama borii nu tolchinna.